Amee Mubaarak Musammaa lukkuu eegaa, re'ee eegaa, dalagaan ulfaatee jedheetuma dhufe malee rakkoma ofii ibsatee Rabbiif namni illee dhaga'ee fi sagalee isaa san keessa Rabbi hafuura kaa'ee fi namni kun hundi baratee jechuudha. Geemii biraa kumaatama jira, warri isarra dandeettii qaban namni 1002 irra ol taruu dide. Isa Rabbiin jechuma mukayyabni hin jiru, wanni nyaatan hin jiru jedhu san hagaa fi miidiyaan gurguddaan hundi gabaasu, haga warri shoo dhuunfaa isaanii qaban Haftaamuu Lamuu fa'aa gabaasaniitiin itti kolfaniin ga'e. Sagalee isaa Araat Kiiloo seene jechuudha, Rabbiin keessa kaa'ee galee. Kanaafi sagalee isaa ka gaafa namni tokko hin beekne Rabbiin ol kaase san nuti har'a wanni ukkaamsinuuf hin jiru. Namni 13,000 dhufe kun fuula isaa hin beeka. Akkaawuntiin waan ta'ellee reef namuma gimmaashaa kanaatti argaa ture. Namoonni isa jaalatanii mucaan kun nama haa ta'uu barbaadan, yaa'u namni akka bakka fe'etti nama bira dhaabbata. Yoo namaan iyyate abbaan Rabbi laaffisee bira haa dhaabatu. Nummootu waan danda'amu laallee yoo nu gammachiisin goona fi bammiloono kanuma malee. Galatoomi Doktor, anis immoo yaada kana sirraa fudhee fi nama Oromoo keessaa dubbatu keessaa, nama Oromoo qabu keessaa tokko ati, warra jirtan hundi keessan iyyuu. Kanaaf yaada keessan nama fakkeenyaaf waan sin dhibu wannan asii gaafadhee fi wallaahi geema isaa irratti argamuu barbaanne uummata keenya isa siin beektan, yoo mucaan kun geema mana kootti taphatee dirhama 1000 isaa argatu, 2000 isaa argatu, Mubaaratu irraas jalaa fuudhee immoo ammas na rakkachiisu hin barbaadu jedheen, ani hin jiru jedheen ture. Yeroo akkaawuntii isaa gubatu natti dawwalanii boo'anii jennaan, bakka fidaa kottaa jedhee, maal wayyareennee mari'annee, akkaawuntii kennee fi hadhaa fi fida fayyadamnaan akkaawuntii koo kennee gatii ta'ee fi wanni doktorri jedhe hangara kootiin haa ta'u, waan Rabbiin isaa fide argate, yoo ta'uu dide beellama kan biraa dheeressinee qabnaa fi kan jedhu yaada qaba. Mee tokkummaa warri dubbatan tan tartiibaan dubbadhaa. Uummanni isa dhaga'u. Share godhaa isa immoo. Yaadni Doktor Asilii gaariidha. An kanuman jedha, mormii hin qabu. Haa taphatu. Yoo milkoofne ta'e yeroo biraa sagantaan qabamuudha. Amnaanis balaadha. Utuma hambiftanii amma warra qabdan kana mana isin irratti guba bakka. Rafee isin raffisee hin bulchu. Hafuunsaa gaarii miti, isuma kana eegaluu ittuma adeemu. Amma fakkeenyaaf akkaawuntiin kun dhaabbata akkuma maqaa isaatti deebifamee jira. Piroofaayilii isaatii akkuma kan isaa ta'eera jechuudha. Yeroo kanatti kan isaati akkaawuntiin kun. Maaliif maqaan illee irraa jijjiiramee Ahmaddiin hin ta'eera waan ta'eef jechuudha. Namni illee akkasitti hubachuu qaba. Akkaawuntiin kun kennameeraaf itti hubachuu qaba. Gaafa fakkeenyaaf amma torbee tokkotti maqaa irraa ka'uu hin danda'u. Ammasitti Irraan kaasu amma kanuma torbeetti Ahmaddiin kan ta'a taate. jechuudha. Yaa, amma torbeetti kan isaati. Namni Ilma hundinuu kana hubachuu qaba. Namni immoo wallaale hin jiru. Yaa, namni wallaale hin jiru. Ani gama kiyyaa yaadni Doktori Asilii yaaduma sirriidha isa kana. Abdii. Baay'ee dubbataa. Abdii. Baay'ee tuure. Salaamu alaikum warahmatullahi Waalaikum wabarakatuh. assalam warahmatullahi wabarakatuh. Sheeriin dhaabilaa gaa. Galatoo Amaddiin, first of all Amaddiin mataan oowweera, bishaan itti naqaa mucaa kanatti. Ka'i ol. Bishaan qabbanaadhaan fuula dhiqadhaa. Mataan Ishii oowweera, finnaa fi. Wallaahi mucaa mataan oowweera, wayne wayne anaa nyaatu bannaati. Nama biyya akkana cabe, namni mana fincaanii dhaquudha nama afuriin dhaqu keessa nama onnee isaa biyyaa kenne mucaan. Dhiqi, dhiqi, fuula dhiqadhu, mee dhiqadhu. Ka'i fuula gadi. Dhiqadhu. Wallaahi dhiqadhu, ka'i baalla, wayne mataan oowweera wallaahi mucaa kana. Asuma dhiqadhu. Asuma dhiqadhu. Wayne wayne. Oowweera, mataan badaa oowweera. Maal ta'e dubbatu qabu. Walii galee miti. Eshi, yaadi an kennadhu jalqaba irratti yaadi guyyaan jijjiiramu jedhu dhibbaa dhibbatti dogoggora. Dhibbaa dhibba dogoggora. Sababni isaa eessatti jijjiirama guyyaan har'arra? Maaliif yoo har'a jijjiirame guyyaan biraa qabamuu fi dhiisuu mala, yoo qabameef immoo akka har'aan ta'uu fi lammaffaa gastiirra kan galu ana si'i asliidha, ijoollee keenyatu gala. Nuti gastiirra galleennaan geemiidhuma Ahmadiin akka ta'e namuu hin barata, hin hubata waan ta'eef waan nama yaaddessu hin qabu. Ahmadiin ati mataan buusin, first of all. 2 miiliyoona abadattee 4 miiliyoona argatta, har'a itti qophoofnee dhufneerra. Makkalaakayaan namni tokko naf hin jetteetta. Namni tokko nafu makkalaakayaan biyya keessaa warratti waan mattee. So taq goona jechuudha. Daqiiqaa 3 moo 4 tafe waan ta'eef geemiin hin jijjiiramu, har'uma itti fufna. Malkaam itti bilbilinaan warri gastiirra jirtan mee follow godhaa TikTokii Abdii Geetaachoo kana. Waan ofii dubbadhu gaa, manas follow godhaa, warra gastiirra jiran follow godhaa, waan ofii dubbadhuuti tap tapii gochiisi. Haadha faate. Oh, Ishi. Anis kanuma, maali jennaan guyyaan heexoo heexomaa mubee taani ammoo jechuudha. Ani wanni jedhu, yeroo baay'ee mucaa kana xiqqaa guddaan kennaa jiru tunumaan qoosna. Dhibee abbaa abbamatu beeka. Boru seenaan nuti ta'ullee ooluuti kadi guyya hin didu waan ta'eef guyyaan heexoo guyyama heexooti hadhuma bira dhaabadhaa isiniin jedha. Share godha namni 14,000 kun baay'atee fi marqi hin macheessu kama jirutu waa godha. Yoo gara awwalii booyanii jedhan imimmaan hin didu guyyaan isaa guyyama isaatii bira dhaabadhaa isiniin jedhaan amma. Yallaa gaa share godhaa. Share godhaa. Manallee follow godhaa. Warra gasiirra jiran follow godhaa. Gaxaamii kanaan. Share copy link godhaa. Saadiq bagana gaan dhufte hundi keessan iyyuu nama hunda share godhaa dhaqaati. Mubaarik yookiin aslii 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 jedhaa yookiin mubaarik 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 jedhaati akka uummanni dhufu mana liveiin banametti nuu barreessa. Amadiin namni hin beekne hin jiru. Dhufee fi tap tapii godhanu waan danda'an maaliif mana wallaalle akka hin jenneefi mee dhaqaati bakka hundatti. Mubaarik mubaarik jedhaa search godhee dhufu. Ana jala yoo dhufe hin dhufaas. Dafaa dara. Hamilee taafi. Gadi ba'ee aduddee akkana teetee maal taatee maal taatee maal taatee jechuun isee oma wayyaa wayii godhatee jiraatu. Dafaa gaa. Daddafa. Mubeeni beektaa minna yoo rabbiin geemii kana nu tasakkaasisee jedhee wal fuudhuu jenna. Okay. Aleksiin galchaa. Yoo rabbiin nu laaffiseetiin jedhee. Namni nama buusaa hartanu jala keenya. Eenyuun galchaa hartu ishii? Nama galchaa akka ishii. Gootu si qabu. Walii gallee amma wanaatti har'a walii gallaa milkaa'ii biroo irra si aansu mirgaan galii. Dhaga'amu sagalee koo. Ati mube Aleksii kana maa diina Ahmad diinii guddaadha. Ijoollee tap tap godhaa tap tap gochisiisaa haadha faatee waan ofii. Nama Ahmad Malee diinii rakkoo irraa callisinaa. kaasuudhaaf halkanii guyyaa irratti hojjetu Aleksii Taayyelee shigalchidha. Yala Ahmadiin yeroo injifatu injifachuu isaan barbaadan ati keessaan harkaa fuuchuu fi waan inni nama shakkalu wanta akkana hin dhaga'innatti Ahmadiin. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uummata qaalii tap tap godhamee share copy link godha. Mubee yaada kanarratti rakkoon qabu akka keetti illee yaadan kennuu barbaadu. Inshallah asitti illee mo'ata. Amadii suuqii illee dhaabbataa hin fuudhallee hundi keessanuu please waan qabdaniin bira dhaabbadhaanii mucaan kun akka lamuu miidiyaa irratti hin deebine hundi keessanuu waan qabdaniin sila waan qarqaramuu qabu ciini isaallee duuti isaallee harruma waan ta'eef waan qabdaniin biraan hafina please. Mucaa kana ramuu deemee miidiyaa bahee an akkanaa an akkasii akka jedhee waa takka hin dubbanne gara hojii isaatitti akka bobba'u du'a isaallee cidha isaallee adduma xumuraa jechuu barbaada jabaadhaa bira dhaabbadhaanii. Ee deemii akkamitti akkas hin qabattan beeku.